Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So guys, welcome back to my channel. Video kiyya kanarraatiin ati kan shamaraa dhiira tokko hanga biyyuu jaalattu hanga lubbuu kan kee garaarraatti isa feetiyyuu wantoota isaaf jecha gochuu hin qabne sitti mudha deema jechuudha. Beeki shamarran hedduun dogongoraan waan kana raawwatanii jireenya isaanii hunda gaabbiidhaan dabarsaa jiru. Oromoon yoo mammaaku beekaan namarrattu wallaalaan ofirrattu jedha. Beektuu yoo taate qabxiilee kanneen irraa waa hedduu baratta. San dura garuu akkuma yeroo hunda isin jedhu viidiyoon kun shamarran hedduu barsiisa jettanii yaaddan laayik gochuudhaan eegala. Warroonni haaraa taatan akka inspire subscribe gochuun maatii jaalalaa kanatti ida'amaa isin jedha. Ceesisa booda deemina. So qabxiin tokkoffaa fi inni duraa dhiira tokko hangamiyyuu jaalattu isaaf gochuudha hin qabne mallaqa ofii kan keetii hojjattee dafqa kan keetiin fiddeen qabeenya gurguddaa ta'an waan akka lafaa waan akka manaa maqaa isaatiin bituurraa of qusadhu. Ispeeshaalii hariiroo jaalalaa keessa soo jirtan. Gaafii yeroo wayii shamarri takka na gaafatte yoomillee hin dagadhu. Akkoo naan jette ani jaalallee kiyya hedduu takkan jaaladha. Innis ammoo si fuudha naan jedha. Garuu osoo si fuudhin dura mallaqa qabdu akkaawuntii kiyya irratti galchinaa jiru. Naan jedha. Maal naan jettaa naan jette. Argitanii hariiroo jaalalaa keessa jiraattanii waan qabdan dabarsitanii kennina. Even gaa'ila keessayyuu yoo seentan wanti tokko tokko wanti maqaa kan keetiin jiru jiraachuudha qaba. Wanti akkanaa kun ofitti amanamummaa kan kee dabala. Akkasuma gaa'ila san keessatti shoora ati qabaachuu kan kee mul'isa. Beeki namoonni har'a gaa'ilaan adda bahanii mana murtii olii gad deemanii wal kassasanii qabeenya irratti wal fixaa jiran kaleessa akkuma si'ii fi jaalallee kan keetii wal jaalatanii wal malee hin jiraannu waliif duuna jedhanii warra wal fuudhantu har'a olii gad deemee wal kassasaatiin hin jira. Beeka akkuma kaleessa garaa walii isin fide boruu ammoo karaan adda isin baasuu danda'a. Guyyaan gaariin hedduu guyyaan badduun takkaa jedhan. Rabbi guyyaa san isinitti hin fidin. Garuu ammoo dursanii of eeggannoo gochuun barbaachisaadha. Itoophiyaa keessatti seerri gara shamarraniitiin jiru baay'ee takka laafaadha. Rabbiin fidinii osoo boru rakkoon tokko uumame waan akkanaa irratti falmattee mirga kan kee eegsisuun baay'ee takka ulfaata. Kanaafuu boru osoo hin taane har'a dursiitii waan dhufu malu hundaafuu of eeggannoo godhi. Qabeenyi mataa kan keetiin jiru kan ofii kan keetii ati sochoostu jiraachuudha qaba. Kun ammoo akka haadha manamummaatti kabajaasiif kenna obboleettiiti. Qabxiin lammaffaan ati kan shamaraa dhiira tokko hangamiyyuu jaalattu isaaf gochuudha hin qabne ammoo abjuu isaa dhugoomsuudhaaf jettee abjuu kan kee hin gatin. Beeki nuti shamarran garaa laafna. Ispeeshaalii dhiira tokko gaa'ila wajjin ijaarrachuudhaaf karoora jalqabnee jirra taanaan abjuu kenna, kaayoo kenna, barnoota kenna, hojii kenna, goolii kenna itti dhiifnee manatti deebinee abjuu fi kaayoo isaa qofa isaa dhugoomsuudhaaf waan dandeenye hundaan isa gargaara. Kun silaa bareeda ture. Garuu ammoo dhiirri hundi gaarummaa kan kee kana qixa sirriidhaan siif hin hubatu. Gaafa ati abjuu fi karoora kan kee hunda dhiiftee uf gattee isa ol dhaabdee bakka inni barbaade gahu san leeviliin inni irra jiruu fi ka ati irra jirtu waan waliin madaalleef gadi baheetiniin ka leevilii isaatiin jirtu soqachuu jalqaba. Ati haadha manaa isaati malee haadha isaatii miti. Gaafa gaarummaan kan kee birkaa taree akka haadha manaa isaatti osoo hin taane akka haadha isaatti silaaluu jalqabeeti gadi bahee haadha manaa soqata. Gaafa san hamileen kan kee akka malee si caba. Erga yeroon tartee booda siif gala. Kanaafuu obboleettitiyya dursiitii dammaqi. Kaayoo fi abjuu qabdan bakkaan gahachuudhaaf nama lamaan itti xaara. Atis haadha manaa taateerti jechaan ilmaan qabda jechaan jireenyi kan kee dhaabbatee jira jechuu dandeenya. Jireenyi itti fufa. Ilmaan kan kee guddisaa barachuu dandeetta. Ilmaan kan kee guddisaa hojjechuu dandeetta. Atis abjuu kan kee bakkaan gaadhu innis abjuu isaa bakkaan haa gaatu. Haala saniin leeviliin keessan lamaan wal qixxaata. Malee uf gadi qabaa isa ol qabuudhaaf yaalin. Wanti akkanaa kun gatii si kafalsiisa. Qabxiin sadaffaan ammoo dhiira tokko hangamiyyuu jaalattu isaaf gochuudha hin qabne jaalalaaf jettee sadarkaa kan kee gadi hin buusin. Amma qabxiin tun sii galuu dhabuu dandeetti. Sirriitti si ibsaa obsaan na caqasi. Gaa'ila keessatti dhiirri tokko
hamma bilchina sammuutiinis umriidhaanis barnootaanis galii isaatiinis waa hundaanuu haadha manaa isaa caalee osoo argamee filatamaadha. Filatamaa qofa osoo hin taane inda masfarta biqqammax baay'ineen jedhaan akka nama tokkootti jechuudha. Kun ta'ee osoo jiru ati dhiirri tokko waa hundaanuu akka inni siin madaalle osoo agartu. Barnootaanis isa caaltee, galiidhaanis isa caaltee, ciminnaanis tattaaffiidhaanis isa caaltee osoo jirtu garuu ammoo waan isa jaalachuuf qofa nama kana wajjin gaa'ila keessa seenuun gatii jabduu si kafalsiisa. Nama gaa'ilaan ala taa'ee uf jijjiiruudhaaf hin yaalle gaa'ila keessa seenee uf jijjiira, hin hojjeta, hin barata jedhamee yaaduun waan hin malle. Ati humna shamaraatiin hojjattee, jijjiiramtee, barattee, guddattee as bira geettee inni sadarkaa kana itti gaafatamummaa fudhachuu dadhabee osoo jiru. Gaa'ila keessatti yeroo seentanis itti gaafatamummaan mana sanii hundi mataa kan kee irra ta'a. Maaliif? እዛ የነበረውን ስንፍና isaa gaa'ilaan ala jiru san asitti gaa'ila keessattis fideetiin hin dhufa. Waa hunda keessattuu harka dhiqatee si ilaala. Itti gaafatamummaa mana sanii hunda baadhatee kan sochoosu eenyu ta'a? Si ta'a. Argitee? Gatii hin malle, gatii haadha manummaa qofa osoo hin taane gatii abbaa manummaas gaa'ila keessatti kafaluudha deemta. Pilaas ammoo namni sanafi nama sanafsiisa. Agartanii? Oromoo yemmuu maal jedha? Qodaa wal fakkaatu wal bira fannisanii jedha. Obboleettii dhiira sanafi wajjin gaa'ila keessa seente taanaan atillee osoo hagamuun cimtuu taate miirri isaatuun sitti galee isa faana duuta. Hamileen hojii, hamileen jijjiiramuu, hamileen barachuu ati qabdu sirratti du'a. Shamarran takka takka agarre mucattiin sun bar mucattii akkam, mucattii bakka kam geettu jedhanii osoo abdatan gaafa gaa'ila keessa seentee kushish bilaa የቀረችት አጋጥሟችሁ አታውቅም? አዩዋ waan akkasiiti. Kanaafuu dhiira tokko hangamiyyuu jaalatu. Nama siin qixa imaluu hin dandeenye yoo ta'e gaa'ila keessa seentanii itti gaafatamummaan haadha manummaa fi abbaa manummaas sirratti gadi tuulamee aarsaa hin malle si kafalsiisuu danda'a waan ta'eef obboleettii. Ammas jaalalaaf jettee sadarkaa kan kee gadi hin buusin. Qabxiin arfaffaan dhiira tokko hangamiyyuu jaalatu isaaf gochuudha hin qabne ammoo dhiira namoota naannoo kan kee jiran, namoota kaleessa gaafa ati rakkattu si cinaa turan, gaafa ati gammattu gammachuu kan kee si faana qoodatan, maatii kan kee kaakkaa kan kee dhiqanii si guddisan, si faana badanii asiin si gahan, kanneen hundarraa si fottoqsee hojja kan keetitti akka bineensaatitti si jiraachisuu barbaadu irraa of qusadhu. Kana yoo jedhu hariiroon ati namootaa fi maatii wajjin qabdu yeroo gaa'ila keessa seentu xiqqoo uf duba deebi'uun dirqama. Yeroo siingil jirtu hariiroon ati namoota wajjin qabduu fi gaa'ila keessa yeroo seentee booda hariiroon ati namoota wajjin qabdu hamma tokko daangaa godhachuun gaariidha. Haa ta'u malee dhiira guutumaan guututti maatii kan keen argin, hiriyoottan kan keen argin jedhee akka bineensaatitti si cufee hojja isaa qofa. Namni akkanaa kun of jaalataa dhumaati. Si jaalataa miti. Of jaalataa siin jechuu jira. Gartee osoo rakkoon tokko uumame, osoo wanni wayii si mudate namni tokko siif gahuu akka hin dandeenyetti kophaa kan kee si fottoqsee hojja isaa koontirool si godha gara fedhetti kallattii barbaadetti akka farda lugaamanii olii gad oofan akkasitti kophaa isaa olii gad lugaamee si jiraachisuu barbaada. Dhiirri akkanaa kun baay'ee of jaalatadha. Kanaafuu obboleettii dhiira akkanaa kana hangamiyyuu isa jaalattu maatii kan kee biran gahin, hiriyoottan kan kee biran gahin jedhee akka bineensaatitti hojja isaas jiraachisa taanaan namni akkanaa gaafa inni si biraa deeme, gaafa inni si miidhe, gaafa isaa wajjin waa taate bakkeen ati itti kuftu hin jiru. Qabxiin shanaffaan dhiira tokko hangamiyyuu jaalattu isaaf gochuudha hin qabne ammoo osoo ittiin heerumin kaaraakterii haadha manamummaa. Qabxiin shanaffaan dhiira tokko hangamiyyuu jaalatti isaaf gochuudha hin qabne ammoo osoo ittiin heerumin kaaraakterii haadha manummaa taphachuu irraa of qusadhu. Dirqa obboleettii as biratti gurra qara qabuun na caqasi. Ilmi dhiiraa shamara gatii isaaf kafaltu osoo hin taane shamara gatii isa kafalchiistu barbaada. Argite ati as biratti keerii hojjetaa jirta. Mana isaa dhaqxee nyaata isaa tolchitee fi kaalsii isaa dhiqxee fi waan silaa isaaf malu hunda isaaf gootee waan haati manaa takka abbaa manaa isiitii gochuudha qabdu itti gaafatamummaa san hunda guuttee fi biraa galta. Ammas biratti namni kun maaliif si fuudha? Maal hambifatte? Wanni inni si biraa hafee sirraa fudhachuudhaaf barbaadu maaltu jira?
waan hundaa dursitee kennitee fi barobboleetiiti. Agartanii dursitanii waan qabdan hunda gadi baaftanii kennuurraa of qusadha. Gaafa san namni sun wanti si biratti hafe hin jiru waan ta'eef si bira deebi'uudhaaf, si fuudhuudhaaf, haadha manaa isaa si gochuudhaaf wannaan qabaatu. Riizinii hin qabaatu. Maal jennaan waa hunda dursitee kennaafii jirta waan ta'eef. So obboleettiiti jaalallee isaa taate itti gaafatamummaa haati manaa takka abbaa manaa isiitii bahuudha qabdu hunda bahuurraa of qusadhu. Qabxiin jaaffaa fi inni xumuraa shamara takka dhiira tokko hagamuu jaalattu gochuudhaaf hin qabne ammoo ilmoodhaan isa hiitee gaa'ila keessa isa seensisuurraa of qusadhu. Yeroo tokko shamarri dhiira tokko akkaan jaalattee aarsaa jabduu isaaf kafaltee waa hedduu gootee akka inni gaa'ila keessa seenu isa gochuudhaaf yaaltee yoo inni waan san asirratti gochuu dadhabu bakka osoo ilmoo dahee fi osoo garaa kiyyatti ilmoo argee namni kun uf sassaaba. Qalbii isaa tokko godhatee gaa'ila ijaarata jettee waan yaadduuf tarkaaffii hin malle akkanaa kana fudhachuudhaaf yaalti. Luka obboleettiiti dhiirri gaa'ilaan ala taa'ee hin sassaabamin gaa'ila keessa seenee sassaaba. Dhiirri gaa'ilaaf ala taa'ee siif hin qabamin ofiin to'atin gaa'ila keessa seenee ofiin to'atu obboleettiiti. Indoob itti gaafatamummaa biraa dhukkubbii sammuu biraa ofirratti dabaluudhaaf deemta. Kanaan dura isinitti himee jira. Dhiirri tokko dhugaadhaan si jaalate taanaan inkwaan dargaggoomii umrii kanatti osoo dalagaa qabu osoo si fuudhuudhaaf wanti hundinuu isaaf mijatee jiru si fuudhuu dhabuu miti. Gaafa dhugaadhaan si jaalate dhiirri tokko daa'imayyuu haa ta'u mana maatii isaatitti harka kan kee qabee galuudhaaf of duuban deebi'u. Dhiirri tokko akka ati isa wajjin gaa'ila keessa seenuu barbaaddu osoo argu cal'isee si ilaalaa jira taanaan obboleettiiti si fuudhuu hin barbaadu. Kana liqimsi. Kanaafuu dhiira si fuudhuu hin barbaanne aarsaa hin malle kafaltee fi gaa'ila keessa ilmoodhaan hiitee gaa'ila keessa seensi taanaan dhiirri si hin jaalatin ilmoo kan kee hin jaalatu. Haa ta'uutiyyuu osoo akkasittuu gaa'ila keessa seentanii umrii kan kee guutuu osoo boottu osoo gaabbitu jiraatta. Yookaan ammoo daa'ima sanuu sirsiif hin fudhatu. Ati daa'ima saniin hiitee gaa'ila keessa seensisuu barbaaddeemi sanuu siif hin fudhatu. Kophaa kan kee siingilmaam taatee imimmaan buusaa ilmoo kan kee guddisuudhaaf dirqamta. Kanaafuu dhiirri tokko gaa'ila keessa seenuudhaaf akka fedhii hin qabne osoo agartu ilmoodhaan hiitee gaa'ila keessa isa seensisuurraa of qusadhuuf siin jedha. So obboleewwan kiyya qabxiileen jahan tunniin shamarran hedduu gaabbisiiftee jireenya isaanii boo'ichaan jiraachisaa jirti. Atis gamna taata taanaan shamara qaroo taata taanaan maal siin jedhe duratti gowwaan ofirrattu beekaan namarrattu siin jedhamti namootarraa barachuudhaaf wantoota dogongoroota jahan kana gochuurraa of qusadhu siin jedha. So guys viidiyoo kee kanarratti goolabe yaada qabdan koomentii irra naaf kaa'aa. Viidiyoo biraatiin wal agarraa. Nagaan naaf turaa.